Ami wanta dhugaan Koo natti agarsiise, natti agarsiisu. Amma bakka isinitti meera miti, wanta isinitti mee sana fudhachuu qabdu jechaadha, bakka amma dhiifama wajjin. Dhiisaa bakka fudhadhaa. Hinaarin jechuun hinaarin. Jettee hinaarin bakka. Bakka ande isinis anaan na taradda'uu qabdu, isiniif hin galu isiniin. Bakka wanta ija kiyyaan argee jira waan ta'eef Soba godhaa hinaarin. Soba ta'uu isaa immoo maasrajjaadhaan natti agarsiistanii naan rakkoo qabu. Yaa si agarsiisa. Soba ta'uu isiidha. Si agarsiisa tasanii ammoo nuti harka nun darbin jettan tasanii akka si agarsiisus ni goona. Isinitti meera miti, amma waan isinitti mee sana naa kabajaa ka. Kabajnee jira. Isa nama soobamna. Sababni isaas wanta ani irraa hin eegamneetu godhe waan ta'eef isatti deebi'us isaanis haasa'u. Maa hin barbaadu, bakka andee hin galuufi. Hayyee gaa dhugaa sangaa manguddummaa firra fuunee dhufne. Firraa kaanuuree hongoon galgala galti janii kaanuuree galgalooyte. Galluuree hongoon galgala galti janii bire. Hoggaa walumaan ni gallaga. Galaa, bakka guyyaa biraa isin wajjin iddoo biraa irratti wal argina. Waan akkasii lammuu fiddanii dhufina. Baay'een isin jaalladha. Ka'aa. Haasaa keenya dura irratti nu qeebaltamu nu qeebalu. Yaada nuti sittiin dhufan. Eski qassitanii jechaadha, naaf asraddaa. Maal barbaaddanii dhuftanii? Amma si barbaadan. Akkoomaaf na barbaaddan. Soma barbaadu, waan si jaalladhu. Anis baay'een isin jaalladha jechaadha. Waan biraa Waan biraa osoo hin ta'in. Egaan obboleessan si jaallate. Si feena beektaa? Anis Biraazariin keenya si jaallata. Waan inni si jaallatuuf ati keessaa yoo taate nutis teenya. Akkas. Kanaafuu isaan waldhabbii keessan hin feenu. Akka walitti deebitan. Akka isaa harka darbitee deemtu sin barbaada. Akka isaa wajji deebitee nuti waggaa dheeraa wajjin nu jiraattan feena. Kanarratti akkam jetta? Ani isa wajjin deebi'uu hin barbaadu. Hin barbaadu. Jira barkoo waliin haasofnee jirra, irra akkamiin isin fidee dhufe? Jechuun ammoo nuyi Ofii isaati an ofii kiyyaa dadhabeetiin jira yoo isin dhageessu. Aan kan hin dhufe inni na waame, innaan as jiraachuu isaayyuu hin beeku, inni na waame, innaan isa wajjin dhufe malee isa kana wajjin hin dhufne. Amma nuutu si dhufee bar. Amma nuutu si dhufee bar isaa miti. Nutti himee jennaan nuti si Nunnuu si dubbisuu. dhufe. Bakka irra kuttee isaan hundaayyuu gatiitii irraa deebi'i isin jedhu. Handee qallaalii miti, ka qallaalii waan hin taaneef irra deebi'uu hin barbaadu jechaadha. Isa wajjin. Deemuun barbaadu. Maaliif? Bakka ani waan hin arge waan hin qabuuf. Wanni erga isaan bira kutuu hin danda'u. Ha? Bira kutuu hin danda'u. Hin danda'amu. Maaliif? Nuuf bira kuti nuuf. Mandee bira kutu. Lakki siif qaxxaana, bakka gosa ta'een isa si qaxxaana. Qaxxa'u akka barbaadan qaxxa'uu dandeessu, garuu Ati hoo? Isaa wajjin waliif deebi'uu hin barbaadu jechaadha. Hannicha nuuf jecha deebi'u. Hin deebi'u. Maaliif? Sababni isaa waan na godhe jira waan ta'eef, waan inni ija kiyyaan argee jira, tokkoffaa muna sobee jira waan ta'eef isa wajjin deebi'uu hin barbaadu jechaadha. Waliin haasofnee jirraa barri. Inni yoo si jalaa nafne sababa jaalala keetiitiin miidhamuu qabaare. Hundaa miidhamu. Maaliif miidhamuu? Dursee yaaduu qabaa bar miti. Dura si yaadu akka tasaa ilma namaa ta'ee hundiyyuu Wanti dogoggorra hin jiru. Yeroo takkaaf nama duraanuma taate. Waaqayyo malee kan dogoggorre hin jiru, ilmi namaa numa dogoggora. Dogoggora namni garuu irra walii tara akka. Ba'aa ituu inni dursee waan godhe sana kolatti meetti anumaan jedhuun ture jechaadha. Kanaafuu Itti amma himaan turee narraa namantuu jedhee bara. Bakka amanuu kan waan ijaan argitan, amma fakkeenyaaf waa ijaan argitan tokko isin agarsiisee jennaan amanuu hin amantanuu isin. Ijaan ija kiyyaan waan hin argin qabu waan ta'eef. Odeessaa osoo hin ta'in ijaan agartee. Odeessaa osoo hin ta'in ija kiyyaan hin argee jira. Viidiyoo ilaaltanii iyyuu jiraattan achirra gadhiifamee jira. Kanaaf iyyuu amma waan inni ijaan argee jiruu fi isa wajjin araaramu isaa osoo isin barbaade jechaadha. Nama shan argate kunoo. Nuti nama shan muluun asee kana dhufnee dirree Duwwaa sirraa gallaa? osoo isin harkan. Ayee, galuu dandeessu. Jettee kana wal biraa qabdaa dhugaa. Kabajaa keenya kan guu duraa iyyee nuun jette amma nu harkaan balleessin qaba. Nuti abdii keenya Harka nu darbi taa'ii jennaan hin darbuu hin jenne yeroo dura. Naannichoo. Waan biraa natti fakkaateetu malee waa'ee isaa osoo ta'e isinitti iyyuu naasa'uun ture jechaadha. Wallaahi. Amma lakkii tanuma gartee yeroo duraa harka isin darbu jette san laaliitumu. Sanuma laaliiti. Akkasumatti irra nu hin darbiniin harka duwwaa nu galche. Wallaahi nu qaanessu. Qaanyiidhaami nama shan muluu dhufnee harka nu darbitee. Dee an waan inni ijaan argeen qaba isiniin jedhamti, waan isarraan eegamneen argee jira waan ta'eef deebi'uu hin barbaadu bakka. Maal deemuu barbaada? Araaramuu hin Dee dandeessu. akkamiin dee wanta inni ijaan argee jiran isiniin jedhamti, isiniif hin galu, wanta argee jira miti. Kana booda waan hojjenne yoo inni. Himee fooyyaa bakka akka fooyyoo goona waan Bakka sanarra. hin barbaadu dee inni koo tokkoffaa na sobee jira, guddisee na sobee jira waan ta'eef bakka na dhiisaa amma bannaataachuu. Isaaf jecha waan baay'ee ta'e hin jira waan ta'eef amma inni isaa bakka. Jechuun annicha ilmi namaa dogoggora. Akka lamuutti hin deebine waadaa sana hin bakka. A'aa akkas jechuun wanti jedhamu hin jiru bakka. Nama akkasittis. Anaaf inni dubbannee jirra waan ta'eef maal jettam jedhee. Isa kana waan inni dalage. Akka lammatatti hin deebine waadaa Waadaan inni okkuu kanaatti hin deebine goone. Waan balleessaa si balleessee hunda dhiifamaa sin jiru. Hin barbaadu ani hin barbaadu isiniin jedhamti isiniif hin Bakka galu. adiisaa gaa bakka eegan barbaadu jettee. Deem barbaadu waan balleesse balleessaa guddaa isaa balleessee jira waan ta'eef. Sinii galee miti? Kanaafiyyuu balleessaan taane balleessee jira jechaadha. Viidiyoo argeen jira jakiyyaan footoos argeen jira. Kanaafuu anaaf innis waliin haasofnee jirra waan ta'eef kana booddee isaa wajjin deebi'uus hin barbaadu isaa wajjin waliin isaa haasa'uu hin barbaadu. Mana kiyyas dhufee na jeeqee jira waan ta'eef itti himeen ture kanaan duras. Kanaafuu amma bakka. Sinii galee miti? Sii galee? Sii galee? Sii galee? Nu gala nu gala nu gala. Shanan keessa sinii galee? Nu gala. Bakka. Nu gala garuu hin fudhanne gaammallee ani harka isin hin darbu jettee. Lulli qibsa. Egaa yeroo dura harka isin hin darbu jette waan taateef ammallee natti liqimsan as bira gannan kun Sinii galaan jiru wanta naasa'u. Likki nu galaa jechuun akkuma jenne beekaa dhumma nuti dhufne si dhufne akka inni ittichi deebinu nu dhibe akkamitti deebina ree achitti. Rakkoo zimmeedhaatti deebi'aa rakkoon qabu. Akkamitti Didda jedhaanii kaa. Inde anaaf hin naasofnee fixnee barmaaf siniin erge amma. Sirraa hafuu waan dadhabeef ree. Fixnee jirra. Sinii galee miti? Karaa kanaan akka wayyaa isatti fakkaate ree namni jaalalaan bakka takka bu'ee deebi'uu hin danda'u hin beektu. Beekaa namni waliin dhufuurraa adda bootu irra ulfaata. Zaayira. Ni fokkota. Gisee adda baatan hedduu takka fokkotu. Isa takka adda baanu godhee bara namti amma kuwas biraan balleessaan qabu bara. Isa wajjin waliin deebi'uun barbaadu. Sababni isaas wanta ani irraa hin eegamnetu godhe waan ta'eef isatti deebi'uus isaanis haasa'u. Maa hin barbaadu bakka andee hin galuufi. Hayyeegaa haa dhugaa sangaa manguddummaa firra fuunee dhufne. Firraa kaanuuree hongoon galgala galti janii kaanuuree galgaloyte. Galluuree hongoon galgala galti janii bire. Dhugaa manni gallaga. Hin galu. Galaa bakka guyyaa biraa isin wajjin iddoo biraa irratti wal argina waan akkasii lammuu fiddanii hin dhufina baay'een isin jaalladha ka'aa maali Jechuun adaba silaa adaba hundaa watti na Garuu akkam fedha. Bakka waan jedhu bexaam na dabbaree jira. Ayizoosh maaf si dabbara. Hedduu tokko As biratti koo waan nama dabbaru. Akka nama gartee Nama nama dabbara bakka nama harka namaa dhumuu tokkotti qoma daawwannee waggaa Kufnee saddeet cabne bara Eegaa, kamitti akka taana ree? ajaa'ibaa. akkan kaane nu goote bara. Ararabbii. Amma numaa jee yaa'ee. Gulama ammallee irra deebina. Diddee. Kana nuu jeetuma furadhu. Annichoo diddee. Furu galgala loltaani bakka har'a nuuf jecha. Har'a numaa jecha galgala loltaani. Amma harkaan nun darbini tole jedhe. Amma numaa jecha. Hin barbaadu hundee isiniif jecha maafan hoo. Hin barbaadu isinii galaan jiru as biratti wanta hin jedhu hundi isaa isinii galaan jiru. Jechuun annicha. Ni gala. Osuma hin barbaadin akka nama barbaadee ta'e. Fakkeenyaaf nuu jecha akka nama Akka nama danda'uutitti. akka nama bakka nun deebisan akka duwwaa. Hundeen dhaggeeffattan waan isin baqa inni yoo barbaade dhufee na haasofsiisu malee nama al meeqa dhufee natti hin ergine jechaadha. Inni bakka isanii hin Kanaaf iyyuu wayii anis koo nan dadhabee nama akkasiin jedha bar. Jechuun isa amma nuti ni yaana garuu isaan Ana manaaf baruu kan qabdanu isaa wajjin walitti deebi'uu isaa wajjin haasa'uu hin barbaadu. Tokkoffaa dogongora guddaa isaa dogongoree jira mana dhufeetiyyuu na jeeqee ture obboleettii kiyyallee kabajuu hin dandeenye jechaadha. Lammaffaa immoo soba na sobee jira. Sadaffaa viidiyoo hin taanee fi footoo hin taane irra argeen jira waan ta'eef isaa wajjin walitti deebi'uus haasa'uus hin barbaadu. Jidduu keessan lameenitti namni sobaan isin jidduu maaliif mushkilaa uumuu barbaada? Maaliif Namni tokko fudhattan? gaa nama jaalala dhugaa walii qabu. Dee dhageessa asitti dhaggeeffachaa hin jirtan ija kiyyaan argee jiran siniin jedhee bar. Siniif hin galuu. Siin tamacha'u bakka. Isin barbaachisu. Eeyya. Xumura irratti. Dhugaa rabbii yannichu. Waan Didde? jettu nuuf qabu. Didda? Amma Amboo of hin deemaa bara. maa boosaadde. Ay, boof deemti gaamoo. Erga egaa akkuma itti qullaa galuun dhabee bara amma imimmaan na qabe. Hin boo'in. Sooftii si kenna. Alla sooftiin bara sooftii wayi. Sooftii si kenna. Obboleessa kiyya kanatti mee biraazarii kanatti akkamittiin qullaa deebi'aatu xiqqishoo na saalfachiisee bara. Ammaas biratti la iyyiyyin an jechaa jira mana na iyyisiisin bakka. Sitti mimti sii galee miti. Naas dura iyya, naas dura iyya, tun iyyin. Naas dura iyya. Akka iyyituun barbaanne annicha. Bakka isinitti meen jira miti hin barbaadu bakka. Annicho na dhageeffadhu tura takka. Tara takka narraa baasi. Si dhaggeeffadhu. Dhageeffadhu akka waliigaltee namni hoggaa hojii haasoo tokko seenu waliigalee haasoo tokko seena harka nu darbi taa'ee. Atiin tun harka nu dhumtaa ee isiniif hin dhumaa isin harka isin hin darbu. Hayyee jetteetii haasoo sanii gatteenyee seennee beekta. A'aa waan biraa seetan ufa dhuftanii akkuma an isin hin beeku. Jechuun hoggas illee seetu ammanumaaf jecha. Akkas osoo hin ta'in waan biraa naan haasoftu seetan Annicha waan sin jedhan. Annicho na dhageeffadhu. Waa'ee isaa osoo ta'ee isinitti iyyuu Siin baana, Amma kana dhagee. iyyuu isin kabajeetan taa'ee haasaa jira bara. Amma tole Ani nu jedhi coyye, galtee waa Simba. balleessita. Nu kabajee gin ammallee tana boodallee kan nu kabajee. Isin hin Nu kabaje. kabajeessan aan nama Amma kabaja. saniifuu na dhageeffadhu anne. Annicho yoo dhagee. Waliigaltee dura waliigalle san. Namni hoggaa haasoo tokko haasoo waliigalteeti waliigalee haasawa waliigaltee ta'e san akkan diine boodallee hojii guuteessi amma garuu amma tole akka nuun jettu adaraa. Amma nuun jedhi qullaa akkam afaan kana dhugaa rabbii nama dabbara bara. Hayi. Qullaa akka nuun deebisne gaa adaraa Oromoo. Akkanatti kamit waan dhuftaniif harkadhaa nuun jedhi jechuma tokkicha afaan xumura. Homaa tokko iyyuu Harkadhaa nuun jennichoo. Egaa. Sitti meera bakka an barbaadu sinitti meera haa sinitti meera. Anne jedhu jedhu. Tole nuun jedhu. Hin jedhu. Hin jedhu ani koo waan cimaan dabarsee barsinii galaan jiru sin arabsima amma. Ammas sinii galaan jiru. Sin jedhu isuma Nu galee jira walleechaa barri jirtu. nu galee jira. Isuma si jechuun barra siif inni yoo laddaan nu biratti. Si jechuun isa jechuun isa Akkoo jechuun si sinitti mee jechuun tokkuma bakka bara. wanta hin taaneen irratti argeen siniin jechaa jiramti siniif hin galuu rabbeedhaati. Isumaayyuu isa Duuba qofa akkanuma osoo qullaa ta'e. sirraa gallaa. Nan soka bakka an bakka kanaa dhisa. Lakkii mee dhaabbuun jarjarini hin jarjarin. Wallaahi nan deema na dabbare. Jechuun bara obsa qabaachuu dirqama. Boodarra ammaaf qullaa nu galchin siin jenne baran. Isa dhugaa wallaahi Bakka si kadhachaa irraa akka sinitti meen jira rabbeedhaatiin aanaanis na dhagaa. Annicha xiqqollee sin dabbaru qullaa sirraa Isin galla. koo na taraddaan jirtan isaaf qofa wanni jechaa jirtu. Siif inni wal addaan miti sirraa dhageenye. Kaan isin laalla nuti dhageenye jira waan ati jettees qabannee jira mi isaaf dhayinaani. Laqa kana wanti inni na godhe immoo qallaa anaaf qallaalii miti sammuu wanta inni ilaale sammuu kiyyaaf qallaalii miti Akka waan ta'eef qallaalitti hin fudhanne nulleen sirraa. Baqa kanaaf iyyuu akkamiin amma Isa kaatanii nuu dhaqaafi garuu dhaqaafi ittiin haasaa ittiin araaraminaan jettu. Jechuun anna annicha Waan inni wal si taanee godhe harka nu darbitee duwwaan deebista. harka nu darbin siin jenne. Ati gin nuu jeetuma haa. Nuu bawa. Isaallee badii nuu gaafata takka takkatti. Bakka dhiifamaa wajjin amma hin deemuu fanan. Akkanuma nu dhiiste. Dhiistee deemta. Baay'ee isin jaalladhaa isinii. Garuu waliin barreeffama. Kanaa miti. Ganaa wal barreeffama. Jechuun bara akka silaa hara silaa wal barnoota illee akkan dachaanii nu godhu jirtaa bar. Karaa nu cufaa deemu jirta akkamii wal barrame. Bakka isinitti himee miti isinii galeera. Isinii galuu dide fakkaata kanaaf akka sirra deddeebitan naasaanaa gaafata. Akkamitti? Hannicha nu galeera bara. Bakka isinii galee jennaan na taraddaa ishii bakka amma. Indee nan taraddaa Jechi sanuu nama tokko nama shan maal jedhama darbuun safuudhaan safuudhaami. na taraddaa. Jechuun jechi kee tokkichi nu shanan kana hoggaa cufe sirriidha. Kolfiniin atti Indee isinii galee na taraddaan Na dhageeffadhu akkin jee. Akkin siin jee. Jechi nama tokko Nama shan. nama shan darbee akkam jechuu. Indeen dhaggeeffattan wantaan arge ijaanii baay'ee nama jibbisiisa ammas biratti na hiyyisiisuu fi nan aarsinaa indee. Jechuun naannicha dhageeffadhu. Simbaan naannicha simbaan simbaan fakkeenyaaf kilaasii takka keessa kaatee harka yoo baaste. Amma fakkeenya. Dhageeffadhu hiji dubbiin irraa baase. Kaatee harka yoo baaste. Namni tokko ee jee hiji namni shan yoo bii jee kamtu filatama? Bii filatama. Bii filatama. Suma yemmaati hiji Indee. tole nu jee. Nuu jeeta na dhiisita. Isaatillee nuu gaafata. Amma na dhaggeeffadha. Bii'uma nuti filanne filadhu. Indee lafa wanta Osoo ani bishaan hin sammuu qabne kee waan an sirrii argee sammuu koo keessa jira bar. Kanaaf iyyuu indee akka qallaaliitti maasaaf dhiisuu hin qabu. Dhiisuu hin qabu biras dhaquu hin Akka qabu. qallaalitti hin dhiisu. Akka qallaalitti Dhiisu dhiisu nu bar dhiisu yaa nu bar nutis. Ni dhiisnan seenka. Bakka ashama. Isheen nuun jedhu banaa. Lafaanee seetti Dhiifama nu miidhagee maali nuti? Wanti bade gama booda haa badu nuti harka duwwaa nun deebisine siin jennaan jechuudha. Ee nuuf nuti immoo hara booda akka hin deebisnee siin jennee bar. Nuuf jennee bar nuuf jecha ta'isaa Nuuf jecha bakka tasaa jalaayi nuuf jecha nu jaalatta akkuma nu jaalattu kanatti waan siin jenne kanallee nuuf jaalatte nu jaalatte jechuun waan nuti siin jenne nu jaalachuu. Waan nuti sin jenne tana nu ajajamtee nu godhuu sani nu jaalachuu jechuun amma nu jaalatte hin je'amu gaa. Namni tokko bar nama adda baasuudhaaf Ilmi namaa yoo murteeffatu taate akka waan fedhe dalaga. Waan fedhe dalaga. Waan fedhe dalaga wallaahi. waan fedhe Nama du'e baasanii dachiidha. Kan jiru ajjeesanii dachitti Akkoo galchan. dhugaan jirtu jirti naan jedhamti dhugaa sana natti agarsiisee jennaan rakkoon qabu waan natu balleesse hin jedha jechaadha. Dhugaa amma as bira dhaabbate asii sana natti himu. Natti yookaan natti agarsiisu jechaadha. Dhugaa san akka wanni sun ta'e sirrii kijiba dhugaan taate. kijiba taate. Eeyya. Isa ani isa baradhee jennaan rakkoon qabu garuu dhugaa sana natti agarsiisu. Dhugaa isaa Inni eega silaate akkasii jedhu jechaadha. Akkasii agarsiisu immoo goonaami wanti Akkoo dhugaan natti ta'e. agarsiise yaa natti agarsiisu. Amma bakka isinitti meera miti wanta isinitti mee sana fudhachuu qabdu jechaadha bakka amma dhiifama wajjin. Dhiisaa bakka fudhadhaa. Hinaarin jechuun hinaarin. Jettee hinaarin bakka. Bakka andee isin sanaan na taradda'uu qabdu isiniif hin galuu isiniin. Bakka wanta ija kiyyaan argee jira waan ta'eef Soba isiniif godhaa galuu hin bakka. dhageenye. Soba ta'uu isaa immoo maasrajjaadhaan natti agarsiistanii naan rakkoo qabu. Saama si agarsiisa. Soba ta'uu isiidha. Si agarsiisa tasanii ammoo nuti harka nun darbin siin jettan tasanii akka si agarsiisus ni goona. Isinitti meera miti amma waan isinitti mee sana naa kabajaa ka. Kabajaa jira. Isa nama soba naamne jechaa jiru soba ta'uu isaa natti agarsiisu mee nan ilaala amma Wanni sun soba akka taate si agarsiisu inni akkasitti amantaa. Jettee bara maraa xumurte. Ani fagoon jiru ishii haa waan sana soba jedheemi akka soba taate yoo natti agarsiise ani garan deemin jiru. Bakka Yoo anaan ammoo dhiifama jaanii. isiisa yoo na agarsiisuu baate bichaa naaf inni waliin galluu jetteemi. Inninis eega soba ta'e itti agarsiisuu qabu. Akkam jettan kanarratti? Akkasuma. Isin miidhamuu qabdi? Miidhamuu qabdu. Bakka si agarsiisuu qaba koo atillee fudhachuu qabda guu soba isii dabaafatte. Ishee isaa qassenne ilaalaa deemna jechaadha. Ishi rakkoon qabu isaa qassedhe kan ilaalaa kiyyaaf deemaan qalbiin. Akkasitti. Amma galatoomii jennaan immoo maal jennaan? Maal jennaan? Isinis galatoomaa baay'een sin jaalladha waan Ani dhuftaniif. garuu dhaggeeffadhu. Atillee Ammallee galatoomii galatoomtu. Ammallee dhugaadhaa galatoomtu. Ammoo hiji harka nu darbitee dhufneemi. Dhufnee bara Atillee osoo tichisaan jechuun tahin dhugaa isaa tasgabbeessii irraa bari. Akka isa nuti tasgabbeessitee irraa bartu barbaada. Jaalala akka inni miidhamu hin fedhin. Bakka akka inni kophatti Keetis darbame nuus si bara tasaa ati isa bartee irraa adda baafachuu qabda. Ani jecha kam jetta gaa? Innilleen akka si barsiisuu qaba. Nuti si jammaan nuti wayii walitti isin barsiifne isinii wal bareemi. Nee. Ammallee waan isin jidduu dhufe isin lamee wal Obsumaan barsiiftanii aariin malee addaan fixachuu irraa qabdan hubachuu ishee. qabda. Maaltu jira kanarratti? Hanichoo mataa samii keessa hin kaayin. Mataa waliin qabina kana. Jechuudha. Dhugaa wallaahi. Eshi bakka eshi dhiifama natti hin aarinaa. Ani akka namni natti aaruun barbaadu jechaadha. Isinii galee miti? Ee bakka dhiifama ammoo garuu isarraa akka hubattu. Toleette? Hannicha. Eshi. Haayyeesh. Ishi galatoomii. Maal? Galatoomi isin jechaa irraa. Ganna coomii birraa lalisee. Hoo atillee hin galatoomii. Meera isheen shanaffaa. Shanaffaa isin. Aartee achi taa'u jirta. Manguddoon waladda silaa namni Si agarsiisee si amansiisuu qaba irraa amantee irraa baruu qabdi. Dhaammannee Yoo rabbi jedhe. Rabbiin ni ja'a. Ni ja'a, ni Rabbiin ja'a. jennaan nu tokko Jee rabbiin jira, kan ee. waliin beekne waliin nu fideemi. A'aa amma soba biraa fidee akkana hin kolfisiisne deetan. Inni moo? Soba biraan fidu. Lakki sobni biraan jiru. Kanaafuu Isuma amma dhugaa dhugaa Akkuma ammaa sitti agarsiisu feete moo? Laal akkuma ammaa sitti Bichaa bakka naasofna lamaanኛውም እሺ amma bakka as biratti adhaabnu jechaadha. Hin ga'u? Lammaffaan haasofnu fixannee bar jenne. Hin ga'u bakka. Eegaa. Koo kana booda bakka hangaa jechaadha. Isinii galee miti? Nu galee. Jechuun wanni nan gaafadhe gaafii nan gaafadhe narraa baasaa Galatoomii gaafii nan gaafadhe akkasii Deessi miti. bakka galatoom. Hedduu takka. Dhaamsa jaalala waliif dhaammanne. Yaa jarana gurri abbaa duuba gurra abbaa irra seete.